Yoo yaa akkam jirtu nagaa keessanii barattoota akkamii torbeen keessan akkam ture? Anis nagaa kootii fayyaa keessanii akkamii? Ganni kun akkam? Gaariidha miti? Qonnaanis gaaruma miti? Egaa kun keef barnoota afaan Oromoo yerootti barattanidha. Wajjiniin turra. Egaa yeroo darbee barnoota keenya yeroo darbee irratti dhuma jechoota ijaaruu irratti sagalee ijaaruu qubeewwan dhumarra kan jirani isaaniin fayyadamnee sagalee uumnee jechootas uumneerra. Egaa qubee waa yaa xaan kun maal akka ta'e irra sirriitti gadi fageenyaan jechoota afaan Oromoo itti uumnee hojjennee turre. Egaa baay'inaan immoo isin gaaffiin ani isin gaafadhe yeroo darbee maalummaa waatoo maali? Maalummaan waatii maali? Kan jedhu qubee waaxaa zaa kana baay'inaan jechoota baay'ee han uummannu baay'een hin jiru jechoota afaan Oromoo jennee turre. Jechoota muraasa keessaa hojjetanne keessaa waatoo waatii kan jedhu maal jechuudha? Waatoo jechuun akkuma beektanii waatoon baadiyyaatti muka bosona guddaa keessa jirudha. Bosona keessaa muramee feccameeti itti qoraafatu jechuudha. Oroboon meeshaa loonii kan qabee wanta adda addaa kan aannan kan baaduun dhadhaan tuqe ittiin qoraafama jechuudha. Kanaaf waatoo jechuun isadha. Waatiin immoo akkuma beektanii jabbii jechuudha. Jabbii. Ilmoo kan waatiin jabbiuma jechuudha. Kanaaf har'a immoo barnoota keenya har'aatti immoo maalummaa jechoota haaraa akkamitti jechoota haaraa wal hormaachifanna? Jecha tokkorraa jecha haaraa akkamitti uuma? Gabaabumatti waa baay'ee barachuu dandeenya mata duree kana jalatti. Har'a waan sin adda baaftanii mata duree kanarraa jecha tokkorraa jechoota sadiin ol akka uuman wal hormaata jechoota haaraa kan jedhu mata dureen keenya kana adda baafattu. Egaa kallattiin itti wal hormaata jechootatti uumannu inni tokko bakka sagaleewwanii wal jijjiiru. Bakka sagaleewwanii wal jijjiiruu fakkeenyaaf utama mana fudhanne sagalee isa duraa kana isa boodaa kana duubatti wali fudhannaa jechuudha. Kanaaf maal goona jechuudha? Nama ta'a jechuudha. Manarraa nama ta'a. Sinii galee barattoota. Kanaaf bakka wal jijjiiruu jecha haaraa uumu. Manarraa nama ta'e jechuudha. Manarraa nama jechuudha. Mana kanarraa kana nama. Kana maal goone jecha kana sagalee kana bakka wal jijjiirre jechuudha. Akkaataa kanaan jechoota fudhannee gara fuulduraatti baay'inaan hin barannaa. Kallattiitti wal hormaata jechootaatti goonu tokko bakka sagaleewwanii wal jijjiirudha. Bakki inni lammaffaa immoo tooftaan inni lammaffaa immoo jecha keessa jecha uumu. Jecha keessa jecha uumuu jechuun jecha tokko fakkeenyaaf amma gootummaa haa fudhannu. Gootummaa fudhannu. Kanaaf jechoota dheedheeraa kan birsanni isaanii yookiin immoo sagaleen isaanii dheeraa ta'an fudhanna. Gabaabaas ta'es fudhanna. Fakkeenyaaf gumaatummaa, wallaalummaa, gootummaa wanta baay'ee fudhanna. Fuulduratti wantoota kana hin baranna. Har'aaf garuu mee gumaatummaa kana keessaa mee maal baasna? Gumaa
gumaa baasna laala haaraa baasne jechuudha. Mataa kan biraa mataa tuma abbaan gadaa tume hojjennellee laata jechuudha. Mataan isuma mataa keenya. Gumaan immoo namni tokko jallummaati gumaa baasu kan jedhu kana ilaala jechoota kana keessa baafan. Kanaaf isaaf immoo kana keessa isin itti baafattu jechuudha. Kana keessa jecha baay'ee baasuu dandeenya waan ta'eef har'aaf kunoo gumaatummaa kana keessa maal baasne gumaa jecha gumaa jedhu mataa tuma. እንግዲህ ተማሪዎች ይሄ የቃላት ከቃል ውስጥ ቃል መፍጠር ከቃል ውስጥ ቃል አዲስ ቃል የምንፈጥርበት መንገድ አንዱ የድምጾቹን ቦታ በማቀያየር የመጀመሪያ ወደ ሁለተኛ በማድረግ አሁን እዚህ ጋር ማና ይሄ አንድ ድምጽ ነው ይሄ አንድ ድምጽ ነው ናን አስቀደም እዚህ ጋር እዩ ማና ይሄ ቤት ነበረ ይሄ ደግሞ ስናቀያየር ናማ ታይቹ ሰው ሆነ ማለት ነው እዚህ ጋር ቦታ በማቀያየር አዲስ ቃል መፍጠር እንችላለን ማለት ነው ይሄ አንደኛው መንገድ ነው ሁለተኛው መንገድ ደግሞ ራሱ ከቃሉ ውስጥ ድምጾችን በማገጣጠም አዲስ ቃል መፍጠር እንችላለን ለምሳሌ እዚህ ጋር ጉማቱማ ይሄ በቃ ሩህ ይሄ ለችግረኛ ምንም እንትን በቃ ሁሌ እምሰጥ ማለት ነው ስጦታ ነገር እምሰጥ ቃላቱ የቃሉ ትርጉም ማለት ነው ከዚህ ውስጥ ምን አወጣ ሶስት ቃል አወጣ ጉማ ይሄ ቂመኛ ቂም እንትን ማለት ማታ ራስ ቱማ ይሄ ህግ ነገር ደንብ መፍጠር ማለት ነው ሌላውን ደግሞ ከዚህ ጋር በሚቀጥለው እንደምታወጡ ከዚህ ውስጥ ብዙ ማውጣት ይቻላል ከዚህ ቃል ውስጥ ከናፈ ጋበረቶታ ጉማቱማ ከነ ከሳ ጀቾታ ካምቢራስ አካኡምተን ነናብደዳ ሜ ከነስ ኢትፉፍቶቹዳ ኤጋበርኖን ከኝ ሀራ ወደል ማታ ጀቾታቲ ቶፍታን እቲ ሆጀን ቶፍታ ለም ጀቾታ ሀራ እቲ እነ ተኮፋን ሰገሌወን በካ ወልጅጂሩ እነ ለመፋን ጀቸ ከሳ ጀቸ fakkeenya tokkoon hojjedhe fuulduratti hojjenna kanaafi kan torban dhufuuf kana keessa jecha haaraa gumaa mataa tumaa kan jedhu kana keessa kana malee kan biraa uumtanii akka deebisanaa yaaltani nan abdadha barnoonni keenya har'aa kanumaan goolabnaa torban gaarii qabaadhaa baay'ee galatooma